jedhee taa'ee raawwate waan inni barsiisu waan inni godhu akkamitti waaqayyo akkatti dubbatu akkamitti waaqayyo saba Israa'el akka gaggeessu akkamitti namoota baay'ee akka hiikkatu maal jedhee Musee saba Israa'eliif akka kadhatu akkamitti waaqayyoon akka sodaatu akkamitti iddoo aarsaa waaqayyootti akka dhaqu Iyyaasuun wajjumaan deemee tura yoo Musee tarkaanfate Iyyaasuun waliin tarkaanfate yoo Musee suuta deeme Iyyaasuun akkuma inni deemutti deema yoo Museen jilbiifate Iyyaasuun wajjiniin jilbiifate yoo Museen galateeffate Iyyaasuun wajjiniin galateeffate yoo Museen boo'e Iyyaasuun wajjiniin boo'e yoo Museen ililche Iyyaasuun wajjiniin ililche yoo Museen harka ol kaafate Iyyaasuun wajjin harka ol kaafate yoo Museen haleluuyaa jedhe Iyyaasuun wajjin haleluuyaa jedhe yoo Museen waaqayyo gooftaa jedhe Iyyaasuun waaqayyo gooftaadha waaqayyo dibata kana sinirraa kaa'u maqaa gooftaa Suolichi si dabalee ragate. Dhiiga oolicha. Maqaa Yesuusin. Dhimma mucayyoo kana jalqaba irraa natu qabe naan jira waaqa. Suolitti gasi dabalee. Ol hin deebiin dandeessee maqaa Yesuusin. Ilillee guddaa namni qabda. Kaasi mucaa kanas. Kaasa. Hiikameera. Lori.